akkam bultan yoo ka kiyyataatan bunni sadabballee irri baasin hin kaasu unda dura manguddoo teenya keessattuu kareefu sun very touchy obbo Tasfaa umrii keessa rabbi nuuf haa dheeressu bu'uureessitoonni keenya as keessa jirtan hangayyoonni miidhagina keenya hedduu nu ulfaadhadha waa'ee proosiijara godhu deemnu ittiin haasaya san duratti oromootiyya isinirrallee hin beeku isinin gorfadha osoo wal abaaruun bilisa nu baase qaata bilisa baane kanaaf wal abaaruun osoo hin taane wal balaaleffachuun osoo hin taane wal dhaggeeffachuun wal gorfachuun wal sirreeffachuuni kan bakka tokko ga'uu dandeenya asittillee kan wal geenye ilma oromoo intala oromoo hayyuu oromoo dhaaba oromoo kamiyyuu xiqqeessuudhaan balaaleffachuufi miti as ka dhufne as ka jirru oromummaa guddifachuufi as ka jirru oromiyaafi oromummaaf oromiyaan tanu cufaati kanaaf haasaa keenya keessatti waan waliin dubbannu keessatti waan wal xiqqeessuu waan wal balaaleffachuu rabbi arrabarraa nu haa buusu warri sheekotallee warri qilubootallee warri manguddoo tana gannuu jabeessa kanaaf sanaa hubannu akeeni kora kanaa oromoo kamillee dhaaba kamillee waan fedhe balleessaa dhaabaa haasa'uuf as hin jiru balleessaa hoogganaa oromoo haasa'uuf as hin jiru as ka jirru akka sabaatti laafina qabnu irraa mari'anne wayyeeffachuuf jabeeffachuuf mana dhimmisu yoo ka jiraatu taate kabachuuf as jirra yaada kan akka nuu fudhattaniin maqaa oromummaatiin isin gaafadha tan eegan jee arra ajandaa gurguddaa qabna yoo dandeenye sadeenuu fixuuf yaalii goona sanis gaanu wargaara rabbi wajjini ajandaan duraa isinitti kennamee jira galgala isinitti kenname akkasiin waliin geenna nan beeka ajaa'iba beeyta afaan oromoo namni nurraa fudhate jennee afaan ingilizii kana guurrata namni tamaare kun nu rakkise kanaafuu afaan ingilizii qophaa'ee jira ni fudhattu galma kana sa'a afuritti waan nu jalaa dhumuufi ajandaa kana fidnee kalammata daddafnee walit dachaane I think sa'a takkaaf walakka tashitteeni san booda walit dachaanee ajandaa lamaan booda introduce goone san booda deemna ruumiin gahaa jiraa jechuu amma akkuma kaleessan goona qoodumsin silaa balbala